Masriin Itoophiyaan ejjennoo hidha Abbaay irratti qabduun jijjiirtu taanaan dabareen kan tarkaanfii fudhachuuti jechuudhaan dippiloomaasii biyyoota ollaa Itoophiyaa waliin jalqabuu beeksifte. Saamichi daangaa godinaalee Oromiyaa gama bahaa fi kibbaa irratti jalqabee akeeka mootii Ziyaad Barree galmaan ga'uuf kan kaayeffamee ja'an hayyoonni fi manguddoonni Oromoota biyya alaa. Kunneen hangafoota oduuti amma bal'ina oduutti dabarra. Masriin imaammanni Itoophiyaan laga Abbaay irratti hordoftan kudhaaf dippiloomaasii biyyoota Afrikaa waliin jalqabdeen Itoophiyaa irratti tarkaanfii fudhachuuf qophiirra jiraachuu ministeerri dhimma alaa Masrii Badrii Abdulaxiif beeksise. Akka gabaasaalee miidiyaalee biyyattii bahaa jiru ibsutti Itoophiyaan seera idil addunyaatii fi waliigaltee biyyoota laga Naayil malee hidhicha itti fufuun dabareen tarkaanfii irratti fudhachuurraan nu ga'e jechuudhaan biyyoota Afrikaa waliin hariiroo haarawaa jalqabuu ministeerichi ifoomsee jira. Haaluma kanaan ministeerri dhimma alaa Masrii guyyaa kaleessaa ejjennoo laga Abbaay irratti qabu laalchise biyyoota ollaa Itoophiyaa Suudaan kibbaa, Keeniyaa, Jabuutii fi Soomaaliyaa wajjin bilbilaan mari'achuu beeksise. Amma booda ammoo Eertiraa fi Soomaaliyaa qaamaan deemee marii kan taasisu ta'uu ifoomsee jira. Itoophiyaan irra deddeebiin gama fayyadama bishaan laga Abbaay hin jiru irratti wabii gameessiin jiru mirkaneessitus waliigaltee fayyadama bishaan Naayil kan bara 2024 lafa kaa'ame dhiiftee itti fufuun hidhichaa hontuffii keenya agarsiisa jechuudhaan dabareen itti aanu kan tarkaanfii fudhachuu ta'uu ministeerri dhimma alaa Masrii kun beeksisee jira. Saamichi daangaa godinaalee Oromiyaa gama bahaa fi gama kibbaa irratti jalqabee kun akeeka mootummaan Soomaaliyaa duraanii Ziyaad Barree galmaan ga'uuf kan kaayeffatee ja'an hayyoonni fi manguddoonni biyya alaatti argaman. Bal'ina oduu tanaa Muniraa Takkaatti dhiyeessa. Saamicha daangaa godinaalee Oromiyaa gama bahaa fi kibbaa irratti jalqabee akeeka mootii Soomaaliyaa Ziyaad Barree galmaan gahuuf kan kaayeffamee jedhan hayyoonnii fi maanguddoonni Oromoo biyya alaa. Guyyaa har'aa hagaya 22 maanguddoonni Booranaa biyya UK magaalaa Manchester Boltonitti argaman saamicha lafaa daangaa kibba Oromiyaa godina Booranaa magaalaa Moyyaalee, kibba bahaa Oromiyaa godina Baalee, Gurra Dhamoolee fi bahaa Oromiyaa Harargee lameen irratti deemaa jiru irratti marii taasisaniin ummata Oromoo fi mootummaa fi yaamicha dhiyeessaniiti jiru. Daangaa godina Booranaa mootummaa Somaaleetiin saamamaa jiru kan Booranaa qofa osoo hin taane kan Oromiyaa guutuu ta'uu fi ummanni Oromoo kana beekee akka dura dhaabbatuu fi ilaalcha siyaasaa kutaa fi amantaan osoo wal hin qoonne mootummaanis iyyannaa ummataa dhimma daangaa lafaa irratti kaafamaa jiruuf gurra kennee furmaata akka godhu yaamicha dabarsaniiti jiru. Akeekaa fi kaayyoo Western Soomaaliyaa hundeessuuf mootummaa Ziyaad Barree kaa'ee galmaan gahuuf yeroo ammaan tanaa Oromiyaa gama kibbaa fi bahaan weerarri daangaa mootummaa naannoo Somaaleetiin banameera. Weerara daangaa lafa Oromiyaa irratti mootummaa Somaaleetiin baname kana ilaalchisee waldaan madda walaabuu biyya Masrii ibsa balaaleffannaa baaseen labsiin seeraa alaa fi haqa maleessa mootummaan naannoo Somaalee lafa godina Booranaa Moyyaalee, godina Baalee, Gurra Dhamoolee fi Harargee gandoota hedduu fudhachuuf raggaasifate balaaleffateera. Gochi kun gocha dabaa fi kaayyoo siyaasaa qabate maqaa fi eenyummaa sobaan uumuudhaan ummata Oromoo Gurra Dhamoolee lafa akaakilee fi abaabilee isaanii irraa isaan buqqisuuf karoorfame tahuu ibseeti jira. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp pirezidaantii Somaalilaand Abdurrahmaan Mohaammed Abdullahi badhaasa Noobeelii nageenyaatiif qaadhimuutu dhagahame. Badhaasa Noobeelii nageenyaa Dr. Abiyyitti kan hinaafaa ture pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp pirezidaantii Somaalilaand Abdurrahmaan Mohaammed Abdullahi badhaasaaf qaadhimuu ifatti beeksisee jira. Biyyi beekamtii biyyummaa hin qabne dubbii Tiraampii gaafa dhageessu lammiileen Somaalilaandii gammachuu guddoo keessa jiraachuutu dhagahame. Magaalaa guddoo Somaalilaandii lammeessaa tan taate Buraawitti haasawa taasiseen pirezidaantichi Ameerikaan waraana Raashiyaa fi Yuukireen jidduutti uumamee fi waldhabdee Israa'elii fi Iraan jidduutti uumame dabalatee walitti bu'iinsa adda addaa furuuf tattaaffii taasifteef galateeffachuu qabnaa jechuudhaan dubbate. Pirezidaantiin Doonaald Tiraamp badhaasa Noobeelii nageenya akkam badhaafamuuf sagalee akka kennamu na beeksise jechuudhaan uummatatti himeeti jira. Pirezidaantiin Abdurrahmaan Mohaammed Abdullahi haasawa isaa keessatti pirezidaantiin Ameerikaa murtee Rippaabilikaa Somaalilaandiif beekamtii kennuu isaanii galateeffadhaa jechuudhaanis dubbateeti jira. Pirezidaantiin Somaalilaandii hooggantoota addunyaa waliin ta'uun pirezidaantiin Tiraamp waldhabdee hiikuu fi addunyaatti nagaa buusuuf carraaqii taasisaniif beekamtii kennuudhaan badhaasa Noobeelii nageenyaatiif badhaafamaa akka ta'u deeggara jechuudhaanis ibseeti jira.